bira virusi corona erga dunya ratti mudate lubbu namota heddu kangalafate fi rakko hawas dinagde hama qaqqabsiisu dandaera iben kun biya kenyas kan werare yotam yero di wasittimo tamsen isa aritin dabala jiraachun yaddo gudda umera Nutis kopi imala gazetessa harratin alittisafi ofegganno hawasa magala mojo mala kafakkatum simbiranga uf garas imallera Imala kenyan bulchinsa magali chatim buuruma motuman kalatika en tawasam ibichaf satilamota anif talalin kenamajrachum agarre Namota talali fudacham jiran tigore du business awasa bira daganna haman jirachu dubbatum iben kun jirayo nam yedu sinjira na tufira ke chanjiru malifi biratti nam du argu malifi media ran daga kana odomati sa ke chanam tokudwe bormo kaatet nam brat sigur sudanda nam agane isabra gaut agai sabra gaut bishan tokko amma lagin tokko ho gute gute ra echi de cho yetten ora go bate bira ge furata Amalnya kerana gaye isan balasut egaira, na karena kecet manikanya sofika, sofira. Kur malafi nafsi bal nafsi cahala matujir, mati ofi gatani gatani demu matujir. Biaya ajaib sudah. Kuni ekonomi dan ekonomi kenya sama kalain gawan iskan tuh sama kena ni be. Inajen. Karena nam ofike odo nama berhati sila ya de, anhong kabe biyakian ni huba umat iyan huba ini, ovegne odo no jiran ne, rakko ninju, malifi rakko kena kecap bauin dan dia iru kababat, akad duran cel kami sen adem sakasi iru dem ne, inden dam, amma siru mau mati pakatu, baku mak awal itu mau tulam itu mau demanam, baka amandam kalalu kabdan baka buna uganit, darga gon shamarewan, acma thani itu mau kalit sasaban siru mau antak kak bila genyin itu pakat. Kanak-kanas, thonan garamotum mat amalle tich me demu kawak katurani sanit. Kunimo malifi biya belisa wanjuru, dua tribu ninjiru amach serumat tich demu kawajur. Ni ka wani kuni jirka mana mahunda ati. Sinaka umpa ke sanit tak nama berno tetauti. Hala kamin oke gajur tayero kan salalis beratane jirtu. Darbe simono berati. Hala kami hubungan no umat ini, kenapa nak kopi bu? Orang kan ini mati kopi, kopi bu. Ini semua dah mahawasan anu hijrat. Yo jatah mau tuh makan, kamu orang macam mana? Jatah mau tuh makan. Hala kami kan anu raga, kopi ke sini raga tani. Kopi kira lah lalu. Tu kufa, bahkan demut nama tim makamu, nama ni bahkan wajah tim makamu. Harkan wali coba tu ninjuru, sanin alat timmo. Saya ni tazarifan fajarimna, hodu nesimmo. Kobe kan ini cama guna nille alat tiennya cama jijire galla, namun mana jiranis aku ofegan aku ikatan, maske aku gunatan, nama orang itu bayat itu aku makam, ofegani aku demani ho tanya malle maske ufra bahasa ni denda amu, sains sadari amu dah, okani mu samuna baka jitu ikatan ini galu dah, aku sakka senna baka nama ni bayat itu orang itu makamani senufi. Maski malay, senuh hodir, kamu hodir malay, nama tu makamu ni sebar baca sama tu. Amma tu es, kau tu efis sabat cum bayar gari dah. Iben kuni, awak sabrat tu bayar wan degatam itu. Daganna caala simo, kumni kunu biya kenya kesa jirai kajau, shaki awas nikawa. Isa kanarra kan kae ukuba kanammo baye ulfata ukumnisa kara ekonomi si kara sosiali si karuma hunduma yu baye ulfata da ukumni kuni kalati hundani yu awani awasni kenyu bachu tinjiro chu takenya vyo gaba ke selale gaba ke satti umman maxi godattu barmatan tane si Isaran saya alkohol ikan nasi dibatani, ya roga bad, akan semua kita cuci si, egan noninju, gaji bagai satu egan noninju, kerana kami, akan ukubici, jatin warin argine, bayar satu sanilah,
garummo baye se salpatu salpachun qabu bodu kubichi baye ulfata da baye balafa ma da matir rattis iban gesu wan guddada ekonomi rattis wan gesu wan guddada hawasumma kenya rattis wan gudda gocha jira isakan ammo hubanno qabu umman sababa kanati kana rati bakenya ta waran jiru yedu kana chu tari molu bonus darbe kana nakka magala ke titsa kawla ke titsa wan udi fanno kasit qaba taman qabdo jira te uguma jira chu sami na maknati muda ani akacarra ta e fira tokko abira iddu kan yaron anu de melale yaron de musan baaye kufa baaye cinqi ke sature ilale garu ukumni sun kanamiti wanje uyun qaban ture ko virta usa garu mallato lenni kanandura warbi alasi mediatin arga ture chu isan kun amma ukuba darani oson ba yota e nyata fa nama nyachi sun mallato len jiramiti nyata nyachi su olde bisa malja inni gun kuni garu nyatani nyata nyatani fudata baaye kufada baaye cinqiya uga dubbachuf baaye ulfata okubichachu akanani arget samboda bisoftutti yalame achiti si namni baaye tayennam fidani mojo khana ke sagashani hafun dandeñechu mucha baaye jaba mucha baaye biya fayedu matisa ise karto kon tajajila wasas ise torbe darbe ke sabo atechu kanaf nusimmo amma yo qaban ya lamun dandeñ motumman akata kanati nakata amma yero ibe hama ke sejiru kara kallati hundumani ekonomi tinisi ali siyasa biya kenya wajini nisi yo walitti qabam halanu tu amma shunkurti gadi bani bitanne nyachu indandeñe ke sat yo namni ukuba kanatin qabam hankina amma motumani si rakina qoricha oksijini kuni sinju isa sana si yo ilalte baye ulfata male firas abera galatoma namotni talali fudatan kunnin ofifi mati isani ibe hama kanarra olchuf fi ganno kantasi santa ofi namotni biro irre daganna kana kaysa bawo kaqaban aman diben kun dibe barat diben barakun karani ni darbu foli randa wanti fi foli ndarb ba iraksa kana wonna taif bara darbe yero kanat biya kenyat adunya rat nasu guddatu ga nasu guddatu an akana matukut ennasan bo maltu man boche se umri ki yeset namne nadumu argu ki ya jeret waqat bo tugasinetane manalev korici nargamne darbi dabar sara rakko gutta wente alana rat gaye tokko sirtane ijollen abbasa ne namne awwalu dabane harkisani gata kunna manases baye na manases alana kan fakkate biye guddate fayyadan wa hundumadan olo hantum ma da kan gete e ganam ni wale awalu dadabe ijole mana baga ka harrega nutigot na futegatu rakku kana calu ilalun nama kan nasi sunjur biya sanet kana kan fakkate nubrat maltana matri lama jajuma namun dimtu anarra amba sakafakatu goda lamata mon ero unduma tun harka kigara rimba marka kigara rimba tor bandar hotel to kote yo na viteta hotel to kote
ergaa tokko dabarsaataa ture waa'ee miidiyaa. Guyyaa sadees godo alte wanta taraata kiyyarratti jira. Mucaan afaan diruu lakkaasa barbaadi kaasii laala. Yeroo sanillee akkas godheeti miidiyaa naa tokkos dhaabbatee ogee. Kun maaliif guyyaa lama dura of laaleera negatiivitaa. Ammallee kana taalayalli godhaadhe jedhee tana dhiisu. Talaalli godhanne jennee ammallee yoo ta'e of eeggannoo dhiisuu hin qabu. Jireenya keessatti immoo yoo hanqataa oolu bishaan loomii wajjin haa dhugu. Bishaan yoonna bishaan dhuguu qaba bishaan loomii wajjin. Isaa vaayitaaminii C kan jedhamtu suni loomii keessa argama. Bishaan loomii wajjin dhugaati dhagna keessatti humna horachuu. Kanaaf ergaa kana akka carraa akka tasaa ta'e karaa deemaa dhufe nagaafattanii hawwanna dabarsee galatoomaa. Horaa bulaa nagaan kun jira. Ogeessota fayyaa dhimma kanarratti dubbisnes dagannaan yeroo ammaa kana hawaasa bira jiru dhibeen kun akka babal'atu taasisaa jiraachuu eeruun haalli kun balaa hamaaf nama dhuunfas ta'ee biyya saaxila waan ta'eef yeroo kamiyyuu caalaa of eeggannoon taasifamuu qaba jedhan. Dhibeen kun yeroo ammaa kana baay'ee cimee jira amma yeroo ammaa jechuudha walakkaadhaan xiqqoo laafee ture sochiin hawaasaallee yoo laallee. Gama sochii hawaasaatiinis yoo ilaalle ho'iinsi calqaba ture sun amma laafee jira. Maaliif sooshaal miidiyaan adda addaa dhibee kanarratti waan baay'ee daddabarsaa turan kana dura amma sooshaal miidiyaallee laafee jira. Namoonnis akkasuma itti fayyadama maaskiidhaan wal qabatee haguuggii afaanii fi funyaanii kanaan wal qabatee fageenya isaanii eeganii socho'uun wal qabatee dagannaan ni jira. Daganna kanaan wal qabate ammoo dhibeen kun babal'ataa jira. Hawaasa keessatti yeroo ammaa kana baay'ee babal'ataa jira. Kanaaf hawaasni keenya sochii kana dura ture san akkuma dura ture sanitti finiinsee cimsee dhibee daddarbaa kana hambisuu qaba jenna. Kanaaf yoo hawaasni itti cimeet jedhee malee dhibee kana ittisuun hin danda'amu. Maaliif tokkoon keenya ofii keenya. Qofa osoo hin taane maatii keenyaafis fakkeenya ta'uu qabna seef gochuu qabna maatii keenyas hambisuu qabna hawaasa keenyas naannoo keenyas hambisuu qabna waan ta'eef dhibeen kun dhibee akka salphatti ilaallamuu miti yeroo ammaa kana biyyoota guddatanii sadarkaa olaanaa jiran uraasaa jira waan ta'eef sadarkaa biyya keenyaatti yoo ilaalle ammoo meeshaalee yaalaa gahumsa qabu akkasisan hin qabnu waan ta'eef. Duursinee ittisuun barbaachisaadha. Osoo hin qabamneen dura duursinee ittisuun barbaachisaadha. Talaalliin kennamaa jirus dandeettii dhukkuba ittisuu qaama namaa kan dabalu yoo ta'u, namoota dhibee kanaaf sadarkaa duraatti saaxilamoo ta'aniif kennama. Talaalliin kan kennamu calqabumarraayyuu dhibamteetti akka dawaa biroo sii kennamu osoo hin taane qaama keenya yoo fudhanne immuniitii qaama keenyaa akka dabaludha. Immuniitiin dandeettii dhukkuba ittisuu keenya nu eeda. Dandeettii dhukkuba keenya ittisuu san eeda'e jechuun hammi dhibee saniif saaxilamnu hammi vaayirasicha saniif nu saaxilamnu ni xiqqaataa jechuudha. Kanaaf marsaa lamaan kennama marsaan jalqabaa amma kennaa jirra marsaa itti aanu akkaatuma dhufan kanaan doozin isaa kennamaa fi kun parsantii 60 ol immuniitii isaa amma marsaan jalqabaa kun dibilooppi godha jedhamee yaadama. Kanaaf maloota ittisaa keessaayyuu inni kun amma yeroo ammaa kana mootummaan xiyyeeffannoo kennee hawaasa keessatti qaamota saaxilamoo ta'an fakkeenyaa kan akka ogeessa fayyaa maanguddoota kanniiniif
kenna jira yero amma kana jechu aga polisota qamota baye saad lamota hawasa tajajila hawasa ballan itkenna majedame wan kana af ammo saad lamota an jedame yadamof qamota kan nef dosa kenna jira echa naye galata dole hawasni itbayatu hesa to komom gabada malakeñan gaba magala mojo kesam nanna nofne ilalen motni bayen daganna ke sajrachu tajjamne komsi daganna kana mali jennes gafanne baradarbe yero kana namni magala managadi bosinjiru matiyo fi hundu manat kabate kesattu sadarka mana barum satti demani matiyo fi kan haritran hurtani galant fatu jiraju arratiyo kan lalute namni kenya bayo dagateera kisatu guyana rahun guya gaba kamisa jalantula kamisa lama fo fikidame da gaban ku kanaba tu kanarat nemnu ku baye o fega injiru kisatu namota tokoto kunanno bunatta maso tenye waye dukuba corona ku covid-19 kanaga foli kafnu dukumni corona injiru covid-19 kun injiru yara siyasa jiraniti umanni kenya kan baye dagata jiroju ani yuma isarra kanke baye amma ni maxi kisitin badde mamale afantu gura tanjiroju kisatu gafa konkolata senu konkolata kiset dirqama wantef gafa konkolata kisesen qabane demnaachu malif konkolata kiset dirqama wantatef maxi sen kawnaachu male akama gala kanat bayo dagatani juru barana yo khailalute covid-19 kun baye dabalajira amma covid-19 dabalukona maljira ni umanni kenya bayinani covid yo sunten qofada ju bayina qofatu naqabe jedu male corona yo kun covid-19 naqabe jira ni matani yachu malifi awasa kiset baye baratama simiti baye kun rakisale ju barin gadda ke satu gafa ayana namni fazigalen demi ullalu jirochu ama fundura kana ayana fazigatu jira ayana faziga kana ratti namni akamte ullala jenne yo kaila lute namni bayiro daganna ke sajirachu kanaf nullen sadarka nanno kenye jirutti ummata kenye gorsa nullen yagate radebia masi kenye kawacha bifasani no sodemne dukuba corona yo kin covid-19 kana nirevna ni yamnachu ama ke satu manakima ostala magala mojo kanatti ostani magala mojo kuna corona chiti tuwa ichura umani malka asa corona ni jiro ostali yare chofami jira ichu kana inni kunle na kankina yadatti mudif umani kenya le kana kankina yada sa kana jirre nulle ni mo foyofne maxi kenya ka waju qamna kan jedun qaba amma ino maxi yale len kiji kana hin qaba maxi kenya yo kawanne dukuba corona yo kenimo covid-19 kana ra ofe gunda de nya kan jedun qaba kana fumata kenya len inversive na ichu wannan ta jabajiru shillaba natida kuno gogodatu kuni ofgan ofgatu dasati mari fi kuno gogodatu kuni mo wadi gorachuri de garu lubbu satifi odu ofe ganno godani wa guddada wa qalle biratti kadacha batami dalna majeda amalle warri hafelle odu godate በዚ በኮቪድ-19 ማለት በዚ በኮሮና በሽታ ህብረተሰቡ በጣም ዘንግቶታል ኮሮና ራሱ ግን አልዘነጋንም እኛ ግን ዘንግተናል የሰው አመለካከት እንዴት ነው በሽታው የለም ነው ብሎ ይላል የሚያስበው ዲቤከና አዋዝኒ ደጋታጅራ እንገሩ ኑንደገኒ ኢላልችነማ ዲቢች ሂንጅሩ ካንጀዱ ኑቲካናማን ነምኒ ዱዬ ዩዋገር ጀዱ ነሞኒ ሃተው መሌ ዲቤን ጉንጅራ mananam bayis galati jira ilalchi injuru jedu dadabina hawasati jedeen amana selezi yesaw gnezabe mindinaw baka ande heg neger naw miyaw inji beshto alle bulo ahasbum ya yaw yesawoch ibrasaw yaw dikmat naw no biyena mas aka magala mojotti ibekanam ofra itisuf wayadamni golga fula yokan maxi gejibaratti foye qabatus maloni itisabiro dagatamam jirum kunimo magalitti hala ya dessa ke sagalchu odefanne bajajirrettis konkolada karad era demu gezettis maski golachurret sarka foye tira kun hawasas irralle qamule addadalle mirkane fechu mindanda maichu hato male lafinni fi daganna namas kanjiru dable addadasta manne hoji motumata iddo mana nyata fudugati addadata harkadi qannan addafageñ
dimun jedamu sarka yada kesa namagalchu kesa galle jira chudamatti kanaf kanalle irade bame kama biro yusfaya oromiyatin tatayim sidibe kana sarka hama irajira chusa ergu watame kesa tuyu dula qoranna dibe kana ti fille yero la makabiya ta asfam kesa akam gara kenyat parsanti dibban karora no kenname namni qoratan namuni shakkaman qoratamani gara hospitalat kam virusin ke setar game akuma dia mati ture sanabo dallet ye fanna da hojin kuni kalatti kanani ha hojje to male ammatti garu sarka ya ci sarate fakkenyaf nema sarka et nema kuda shankisa nema kuda tokoret positive to bragenne rechu damut baye ya ci safi so da ci sarragenira sarka hama ke sada hanjiru kanafis gubara kamat gare no ji kana ittisafto no dibe corona kana retto wojjet bi fekenda tayen orientation no gei fayafis dabale fayafis kenname current tax farsi sarka kantiba jirsun le hoji ke sette akade be etin hoji kana kojjeta muta tazi sudan media qabnis facebook rajal qabe sociali hawasa kanitin qunnamti kan retto yu erga kana dabar sudan akuma kana magala ke sattis demudan meshale hubanno daftan kakka baneri recreative brochure yadadda mattansun hojin ittifafame hojitamajare hojitamati jiraychu kana qofa sontani iddo mas gathering jinnu bakka hawas inditti ba atu dendo nanno ma gabaya nanno manni barnota rat jolle manni barnota barrengadda addego tambara kana hoji barnota tijiru hojin yefanna guddaan harki diqannas maski fayedamunis addafageñi manne barnota ke tetlekatu sektor barnota hojin taami ogumma dan de garudan hoji tsafto no corona kana rat hoji guddaan hoje tamati jiraachu tora sanat wirana dabala jiru kana ittisuf labsifi qajil famota bahan hoji ra olchuf qamotni imi ilalat ndominan hojechuf qopi tumurusani nuka saniru labsi hara motumman dibeni covid 19 bibalachu ragan kesetuyu namasadi kesana mata kurat ni arga ma corona yirut bahajira corona kana ra dabatet saraka hamara jiraachu kenna ubatamira kanaf serani de garamun barbaachisa ta yinaachu dibe kana itsuda namni dirqamo akuma qayelfan fayyat kan mandura namni dibe qabaachu sa oso beku nama biraatti kan dadda barsu yote qayelfan man ta gafachi sa kun qayelfan fayya kan mandura de gara wanteef namni yero yerara kana ke sejiru dibe da saatlamus dendo saatlamelle nama biraale saatlu denda je yaadun akka isarra jiraatu qayelfamni bayekun waanu deegaruuf korean tax force sarka kanti barraqabe qaamolee nageenya fi polisi dabalateetiin jiru kan wajjin teenne keessattuyyu uwisa maski kanarratti fi harka diqannaarratti wajjin qidoobinaan jalqabeen jira akka magaalaa keenyaatti dhimmi sarka geejjibaa fi abbaataa geejjibaa wajjin taaneet sarka geejjibaatti dirqama ta'e sun sarka lafodeemaalleen maski uwwachuu uffachuun dirqama akka ta'u walintane hojjechu fi karora baaye gararawit senna maraaychu arkampudin arkafune shama arkafune jetunaluma arkampudin arkampudin arkafune shama Arkafune, arkafune, jetu nalaluma Kanirati peke, wanarke tutuke Vairesina fale, mati tinin palu Kanirati peke, libe hunda dibe Anadunyaya tese ganutis imalli harram magala mojotti daganna hawasa virusi corona rattim jiru isim brangenyim kana fakkata ibe balafama kana rawfegan irga qoppi kenya harrati turban qoppi biran walitti debinam horabula debana